Addunyaan nu sobdee, addunyaan nu sobdee, addunyaa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Obboleen kiyya kabajamoo akkam nagaa qabdu an nagaa alhamdulillah. Seenaan Imaamu Ahmed har'as itti fufa. Jalqaba irratti namoonni koomentiin na jajjabeessaa jirtan jazaakumullahu khairan galatoomaa isiniin jechuun barbaada. Seenaan keenya har'aa kutaa 7ffaadha jechuudha inshaallah. Achi booda gara Aksuum deeme. Waraana isaa hiriirsee magaalaatti seene. Bataskaana Tsiyoon Maariyaam bira kan dhaabbatu Sidaa Aksuum keessaa isa guddaa jiisee balleesse. Barreessaan Arab Fiqii kan isa waliin deemaa ture akkana jedha. Sidaan sun baay'ee guddaa ta'uu isaarraa kan ka'e nama 400 malee ol hin fuudhamu jechuudhaan barreesse. Sidaan sun yeroo jiifamu keessa dhaabni gidiraa bataskaanaatti waan socho'eef uratee qaawwitti uumee ture. Injifannoo fi beekamtii Imaamu Ahmed kana dhageenyaan Kaliifaan Usmaaniyyaa inni hangafaa Sultaan Suleemaan akka jabaa gammade. Imaamu Ahmediin Sultaana Habashaa gamnicha jechuudhaan moggaase. Sultaan Al-Haakimii fi Bildaal Habashaa maqaa jechuun waame. Gara biraatiin injifannoon Imaamu Ahmed walfaana galmeessaa dhufe kanaan aarii gubatee Wasan Saggad akkana jedhee Imaamu Ahmediif xalayaa barreesse. Isin musliimoota, nummoo kiristaanaa, biyya keessanitti duullee isin dhabamsiifnee turre. Biyyattii keessan guggubnee jirra. Amma garuu Egzaabeeriin dabaree injifannoo keessan taasise. Haa ta'u garuu injifannoon kee waan achi tarkaanfatu hin se'in. Kanaafuu waan hanga ammaa hojjette fudhuutu gara biyya keetti deebi'ii jedhee barreesse jechuudha. Imaamni xalayaa isaa kana bakka ittiin kennine qabsoo lolaa itti fufe. Atees Libna Dingil soddaa Imaamu Ahmed akkasuma immoo Imaamu Mahfuuz dabalatee musliimoota 10,000 fixee jira jechuudha. Amma garuu dhiiga musliimootaa dhangalaasanii quufanii burraaquun hafee lubbuu hambifachuudhaaf hireen inni qabu baqatee dhokatee jiraachuu ta'e. Akka loltoota kiristaanaa deebi'anii waraana irratti gadi dhaabbatanii jabaatti lolan gochuuf manneen bataskaanaa hunda keessa lallabamaa akka turu malee bu'aa argamsiisuu hin dandeenye. Ateef Libna Dingil Imaamu Ahmediin waraanuudhaaf bara 1535 waamicha gargaarsa Poorchugaaliif dhiyeesse. Ergamtoonni Nigist Ileeniin bara 1529 gara Poorchugaal ergite. Yeroo dheeraa karaa turanii bara 1520 akka achi gahan asiin dura ibsamee ture. Ergamtoonni sun gaafa jarri biyya Poorchugaalii deebi'an Ateef Libna Dingil of danda'ee biyya bulchaa ture. Nigist Ileeniinis soorata baattee Goojjamitti galte. Bara 1522 achumatti duute. Atees Libna Dingil adeemsa siyaasaa Ileenii jalqabee sana faallaa isii dhaabbachaa ture. Kanaafuu ergamtoota isin ergite yeroo jarri Poorchugaal irraa deebi'an dhimma isaanii dhabee beekamtii kennuufii didee callisee dhiise. Ergamtoonni lammii Armeeniyyaa Maatisoon hoogganamanii Poorchugaal irraa deebi'an akkasumatti hanga bara 1526 turanii. Maatisiyoos gadaama Dabra Miizaan keessatti du'e. Imaamu Ahmed duula geggeessaa ture kana keessatti milkaa'ee mootummaa Atees Libna Dingil cabsee jilbeeffachiise guutuu Itoophiyaa bulchuu jalqabe. Achi booda Atees Libna Dingil kiristaanota Awurooppaatiin gargaaramanii musliimoota cabsuutu irra nuuf caala yaada jedhuun karoorri Nigist Ileeniin duraan jalqabde turte akka sirrii ta'e amma hubate. Kanaaf ergamtoota warra duraan deemanii deebi'an keessatti kan hirmaatee ture Joon Bermudeziin kan jedhamu bara 1535 gara Poorchugaalitti ergite. Atees Libna Dingil xalayaa erge kana keessatti waa'ee Maatiyoos akkas jedhe. Waa'ee Maatiyoos kan nagaafattanii turtan akkuma biyya keessanitti gara biyyaatti deebi'ee Itoophiyaa gaheen gadaamii Dabra Miizaan keessatti du'e jechuun dhagahe. Nama kana namni ambaasaaddarummaa isaanitti erge ture
ana miti bakka bu'aa ta'uudhaan kan biyya bulchaa turte Iteegee illeen isiitti ergite. Dhimma musliimotaa dhabamsiisuu irratti mooticha Poorchugaaliif akkana jechuudhaan gaaffii dhiyeesse. Kanaafuu uummata bulchiinsa keenya lammeen moggaarra jiran Islaamaa fi Yahudoota waraanuudhaaf gargaarsa barbaachisaa ta'e mara kennuudhaaf ani qophiidha. Keessattuu nuti lammeen kiristaana waan taaneef amantii keenya kanarraa ittisa gochuudhaaf firoomni jidduu keenya lammeenii argamuun barbaachisaadha. Nuti amma booda mooticha Gibsiitii fi kan biyyoota biraa ambaasaddarootas haa ta'u ergamtoota jaraa akka hin simanne ofitti hin fuune waadaa isiniif seena. Hunda caala wanti na gaddisiisu biyyoota kiristaanaa Awurooppaa irraa fagaachuu kiyya. Biyyoota ollaa kiyya keessaa osoo mootummaa kiristaanaa jiraate haala gaariidhaan wal gargaarree waliin jiraanna ture. Ammas gargaarsa Egzaabeeriitiin Islaama kana waraanuurraa of duubatti hin deebi'u. Anis gama kiyyaan humna namaatii fi dabahaas yookaan immoo warqee gaalaaf ta'u baay'inaan kennuudhaan gargaarsa gochuudhaaf qophii ta'uu kiyya akka abdattaniin isiniif mirkaneessa. Wanni hundi namaaf dahabni yookaan warqiin baay'ina akka cirracha baharii nu bira guutee jira. Amma yeroodhaaf wanti isin biraa barbaannu harka buuz yookaan immoo qawwee isa dheeraa fi namoota madaafaa gurguddaa tolchuu danda'an nu barbaachisa. Akka obboleessi obboleessa isaa gargaaruu danda'utti atis waan barbaachisaa ta'e hunda nu gargaari. Nageenyi Egzaabeerii yeroo hunda si biraa haa jiraatu. Jaalalaaf kabajaan harka kee dhungadheesiif gadi jedha. Atis libna dingil musliimoota waraanuudhaaf xalayaa kana haa barreeffatu malee gargaarsi inni kadhate kun osoo inni lubbuudhaan jiru bira gahuu hin dandeenye. Imaamu Ahmad jalaa lubbuu isaa baafachuudhaaf osoo baqataa bakka adda addaa jijjiirratee dhokachaa ture. Maayii irratti naannoo Tigraay Gadaamii Dabra Daamuu keessa osoo dhokatee taa'u fulbaana 2/1540 du'ee achumatti awwaalame. Seenaan Imaamu Ahmad Itoophiyaa keessatti ilaalcha dogongoraa ta'een bifa adda addaatiin odeeffamaa jira. Gariin kan ta'e jedhamee beeka lafaa uumamee dubbatama ture. Abbaan Imaamu Ahmad mankuuseedha jedhamee jira. Keessattuu manneen bataskaanaa keessatti wanni barreeffamee jiruuf odeeffamu waanuma akka asoosamaa dur hin jirre taratii yookaan taratsa jedhamu sana lafa uumamee akka ta'e beekamuu qaba. Waa'een seenaa Imaamu Ahmad taratii yookaan immoo oduu dur hin jirre oduu dur isa jedhamu sana jechuudha. Akka walitti laaqamee jiru akka ta'e Takla Saadiq Makuraalleen dubbii kana balfaaniin akkana jechuun barreesse. Waa'een Giraany Ahmad barsiistota keenya hunda osoo hin taane garii biratti deemee seenaa keessatti daandiirra maqee jira. Akkaataan dhalootaaf guddina isaa nu kiristaanota biratti akka itti barreeffame akkuma oduu ragaa hin qabne dubbii tapha ijoollee dur hin jirre yookaan seenaa asoosamaa namni lafaa uume yookaan taratii jedhamuudhaan beekamu fakkaata. Jecha dharaa Ahmad irratti odeeffame keessa Imaamu Ahmad haati isaa Shamsiyyaa kan jedhamu mankuusee waliin ciiftee Ahmadiin isarraa argatte jechuutu dubbatama. Sababni inni katabeef wanni akkasitti isaaf humna ta'e dhiiga kiristaanaatti isa keessa jira waan ta'eef jedhama. Osoo akkas ta'uun baate silaa musliimoonni goota akkasii hin qaban akka jedhutti. Takla Saadiq Makuraa Imaamu Ahmad mana kuuseerraa dhalate isa jedhame taratiidha. Taratii dhara jechuudhaan eegaa kijibsiisanii booda mataa isaanii Imaamu Ahmad yakkamaa akka ta'e barreessanii jiru. Imaamu Ahmad akka ilma mankuusee hin ta'in kitaaba Taarika Nagast jedhamu keessa hubachuun ni danda'ama. Akkana jedha. Ilmi Ibraahim atiis libna dingil irratti yakka hojjete jedha. Taarika Nagast fuula 8 irratti jechuudha.
dubbii isaanii keessatti wanni guddaan nama ajaa'ibu wanti nama ajaa'ibu qabu barreessitoonni jara baay'inaan yeroo seenaa Itoophiyaa barreessan sochii musliimotaa akka yakkatee fakkeessanii dhiyeessuuf jecha barreeffama jaraa eegala